Yeroon hoomaa gelel keessaa beekaa nama gooti, danuu fiigu keessaas lafaan nama dhooti. Boolla du'aa irratti carraa jiruu laattee mul'ata danuurraas kitiloota nyaatte. Yeroon saafela kaayyoo fiigu meeqa bakka hanqistee masluufaa manja dhabaa hedduu boollaa ol harkiste. Yeroon faacha tokko malee goota nama gooti, macca fiigu keessaas lafaan nama dhooti. Isa feete muuddee addunyaatti baasti, kaan namoo malagdee ardiirraa calaafti. Yeroon addaa fi addunyaa nama feetuuf laatti, gaddaa fi gammachuu harka isheetti baatti. Wallaalaaf walanee gamaaf gamni firaa, aangoonuu nama miti yeroo harka jira. Yeroon ayyaan ayyaantuuti kan waa mara baatu, uumeen walaabuu sun yeroo nuuf haa laatu. Yeroon abbaa murtiiti. Warra daba miixatee caba koo awwaa ooluufis, warra gubaa hiixatee abiddaan na gooluufis, warra na waliin kolfaa boo'icha koo eeguufis, warra madaa koo horfaa narraa siiqee seequufis yeroon abbaa murtiiti. Kanneen milkaa'ina koo ciniinsuun eeganiifis, warreen bakka dhibee koo anaan ol beekaniifis yeroon abbaa murtiiti. Anasa kaayyoof kufee galma borii dharra'uuf, anasa yaaddoo baraan yaadaaf qalbiin rarra'uuf, inni akka fardaa kaatu balbala yaaddoo cufaa kan boqonnaa nuuf laatu hundaafuu yeroon ni dhufa. Yeroon abbaa murtiiti.